afaan ofiitiin waaqa isaa waan kadhachaa tureef san cunqursuudhaaf yoo ilaalan afaan keenyaaf nuufi rabbi jidduu dallaan hin barbaachisu arra qees balaayifaa jedhan dur gidaada soo lanfaan gama lixaatii jechaa turan jechuudha. Gaafiin eenyummaa gama lixaatiif gama bahaatii mayire suni tokko kana ragaansa. Lammaffaa waa'ee sochii fakkeenyaaf jeneraal Taaddasaan faan maccatu lamatti keessatti godhaa turan hamma dheeratitti deemanii qalanii Oromoo waliin nyaachisan Oromoon tokko addaan hin fagaatin waliin raanfatin amantii adda addaa qabaattus bakka adda addaa qubattus ati ummata tokko hidda tokko irraa dhufte hireen teetis waliin kan cunqurfamtu kan dhiidamtu islaama waan taateef kiristaana waan taateef baha waan dhufteef kaaba waan dhufteef gammoojjitti waan dhalatteef baddatti waan dhalatteef osoo hin ta'in Oromoo waan taateef ijaanii wanni barsiisaa turaniif gaafii eenyummaa cimsuu barbaachisaa waan ta'eef odaa qabdanii mi odaa agartan kana laaftutti dhufne beektaa jennu odaa amman hundi ofirraa qabnu kana Hayilamaaraam Gammadaa fa'atu mallattoo walo Oromoo jee kaa'e Hayilamaaraam Gammadaatii fi Maammoo Mazammir gaafa ajjeesan Hayila Sillaaseen maal jedhe beektu jara lamaan san ajjeesaa hidheen jira kan gadhiise maal jennaan ibaabi magdal ka cinqillaatu yeroo san waa'ee odaan tun gadaan tun Oromiyaan tun deebitee akka ijaaramtuuf wanni qabsaaniif ummanni eenyummaa hin qabne kalammataatitti waan hin ceene cehuu hin dandeenyeef jechuudha. Sochii baalee jechuu dhageessanii waaqoo guutuu faa dhageessanii miti kan bosonatti isaan galche biyya alagaa Somaalee bira kan isaan geesse qabeenya ofiit irratti baalee yoo dhahitan dhiyoon dhageessan lafa ajaa'ibaati baalee qorti Oromiyaa qallabuu danda'e garuu irboobsisoodhan saamamaa waan turaniif qeeteenya irratti rafa rabbi nuu kennee abboota keenya irraa dhaalle irratti lammii lammataa ta'uu hin qabnu ashkara ormaa ta'uu hin qabnu jedhaniiti kan fincilan jechuudha. Kuni harkan dhayinaa dhaggeeffadha maaliif gariin arra waan irraa dhufne nu irraanfachiifteeti sirna kaleessa ofirraa kaamna jalatu deebisuu barbaatti. Kanaaf tokko gaafii abbaa biyyummaati. Lamaan kara dhawaatan deemaa as geenye jechuudha. Kan sadaffaa mootummaa walooti mootummaa dimokiraatawaa ijaaruun hanga ammaatitti gaafa qabsoon dundura xirroo irraa eegalteerraa baarraa eegalteerraa kibbarraa eegalteerraa lixarraa eegalteerraa jiddu galeessaa dhooteerraa bara afran qallootirraa baaleetirraa maccaatu lamaatirraa kaasee hanga ammaatti qabsoon tun gulantaa takkaahuu boqonnaa gurguddaa sadii jala akka dabarte yaadachuun barbaachisa. Tokko revival phase kan jennuun kan dadammaqiinsa Oromoon kun erga sirna minilikiin cabee malkaa malkatti addaan qoodamee eenyummaan isaa dhiibame eenyummaa alagaa akka fudhatuuf irratti hojjetamuu eegalee booda hoggaa qabsoo eegalu ka duraa hojiin dura gaafin duraa gaafii Oromummaatti yaa'imti hojiin duraa abboonni keenya qabsa'oonni nu duraa godhan eenyummaa Oromoo deebisanii ijaaruudhaaf ummata kana dammaqsuu qaban turan. Sirboota Alii birraa Alii Shabboo kana galaaltan ifin kaabbatoo boodarra galaaltan lafa Oromoo kana keessatti waan jaalallee wayii jalaa badde fakkeesseet asoosaarraa kaasee hamma dirree dhawatte hamma kamiseetti si geessa ummata keenya wal barsiisaa turan jechuudha. Ummata keenya dammaqsuu turan jechuudha. Yeroo sheeman marra shaaffaan gara Somaaliyaa dhaqanii reediyoo afaan Oromoo yeroo duraatiif eegalan qawwee fuudhanii caakkaa seenuu wallaalaniiti miti. By the way namni tokko Ayyuba Abubakar jedhamu ka yeroo san dhaqee reediyoo san eegale loltuu ture kubur zabanyaa keessatti warra mangistuu naawaayii wajjin Hayila Sillaasee garagalchuuf hojjeta. Loltuun beekamaan qawwee qabu kuni qawwee barbaada dhiisee maaliif miidiyaatti deemu ga janne ummata sammuu isaati irratti hojjechuu waan qabuuf ummata dadammaqsu oromummaa ummata barsiisu ummata wal yaadachiisu walitti hidhuun the revival phase baroota 1960 irraa hanga 70 hojiin qabsoo oromoo keessatti hojjetame the revival phase ummanni keenya biyya alaa jiru warri asii dhiibamee bahe seenaa oromoo barreessuun yaanni oromiyaa oromoo jedhu kuni mataa namaa keenya keessatti akka ijaaramu waan diigame san deebisanii ijaaru oromoo minilik diige san
deebisanii ijaaruun baroota 1970 irraa hanga bara 1991tti deeme jechuudha. 1991tti sirritti qalbifadha. Maaliifii handoodeef saamunaa habashaatiin mataa nu keessaa dhiquu yaalaa waan jiraniif. Filannoo boodatti dhufna. Don't worry about election. Waan keessa dabarre beekuu barbaachisa. Phase 1 1960 irraa hanga 1970tti the revival phase ummata keenya hojii dammaqsuuti kan hojjenne. 1970 irraa hanga 1990tti reconstruction phase yeroo Oromoo fi Oromiyaa ummata keenya keessa deebisnee ijaarre. Yeroo waraana bilisummaa Oromoo jedhamu ijaarre. Yeroo adda bilisummaa Oromoo jedhamu ijaarre. Yeroo sagalee bilisummaa Oromoo jedhamu ijaarre keessatti 80s kun yeroo ammoo wareegama qaqqaarii itti kafanne. Gariin irra qabsoon Oromoo achiin geenye maal noo. Baay'ee deemne bareedaan keenya reconstruction hoggaa jennu tokko isin yaadachiisa. Oromoo irra qoqqooduu barbaadan sadarkaa akkanatti nuu dammeenyetti bara dukkanaa san keessatti Oromoo ijaaruudhaaf jecha shiniga jechuudha yaadachuun ooltan. Magarsaa bariifaan gargaarsa qabsoo kanaatiif gara Somaaliyaa hoggaa deeman amantii itti adda baasanii yeroo ajjeesuu deemanitti nu Oromoof gabbaane amantiidhaan adda baaneen dhumnu jedhanii yeroo dhumansanitti yeroon sun yeroo Oromummaan itti ijaaramaa turte jechuudha. Oromoo dammaqsine Oromoon ijaarametti wanni mataa Oromoo keessatti ijaarame waan tokkoon isin yaadachiisa. Bara 1986 baraan dhaladhe jechuudha akka Awurooppaatti. Nama Piroofeesar Mohammed Hassan jedhanitu jira. Biyya alaa dhaqee asirraa qabsoo irraa biyya alaa hiree argate. Maal jedhan warri irraa Oromoo xiqqeessuun barallee hin xiqqeessa. Wanni Oromiyaa jedhamtu tuni mataa hayyoota muraasaatii fi daasporaa malee lafarra wanni jiru hin jiru wanni Oromiyaa jedhamu kijibaa jedhanii waan jedheen beektaa? Hin cinqaminaa jedheen. Oromiyaan mataa Oromoo keessa teenyan guyyaa lakkaatti malee lafarratti bat jettee buutee ijaaramti jedheen. This is 1986. Hayyichi irraa gebeeytan hin dhaadanne hin dhawaaqe 1991 Oromiyaan ijaaramte moo hin ijaaramne? Qubeen hojii qabatte moo hin qabanne? Mallasnuun kennine hin kijibanii bara. Dhiiga baaroo tumsaatiini. Dhiiga ilmaan Oromoo kumaatamaatiini kan Hayilee Fidaatiini kan Taaddee Zabruutiini kan Maammoo Zammazammariini kan Badhoo Dachaasaatiini. Oromiyaan sun Oromoon irratti hojjetee dadammaqsee Oromoon wal ijaaretti. Osoo jarattiin tun wittifattu 1991 Oromiyaa gadi ijaarree qubeen barachuu eegalle jechuudha. Miidiyaa kanan lallaala kaadiree waan asooftuun laala. Bakka wayyaan illee qilleensummaan fuudhee waan deemetti fakkaata. Afaan Oromoo kunis akkanumatti waan namni asiin ga'e itti fakkaata. Oromiyaan tunis akka xaddeetti gamaa gamanaa nyaatan tuni lafumatti waan dhuftee fi arruma kaadiree waan ijaaree itti fakkaata. Noo akka yaadattaniif. Don't ever forget. Biyya kana keessatti waan nuti taane biyya kana keessatti waan Oromoon ta'e bineensi hin taane